keessaayyuu waa'ee Liverpool irratti xiyyeeffannoon waltajjii marii keenyaarraa kanaaf Liverpool bara dorgommii kana Premier League'dhaan sadarkaa meeqaffaadhaan xumura jettanii akka yaaddanis shaampiyoonii taamu sana gadiin xumura akka jettan kan jettan yaaddan yaada keessan nuuf katabuu dandeessu dassu dhimma Liverpoolittiin darbuu keenyaan dura gulaalliidhuma waancaa addunyaa biyyoota Afrikaa kanaan biyyoonni sadi har'a carraa darbuu ni qabu sana keessa biyyoonni lama kallattiidhaan tapha har'a taphataniin yookaan injifatan ta'e darbuu ni danda'u sana keessa tokko ramaddii Itoophiyaa keessa kan jirtu Ijiptiidha Ijiptiin har'a sa'aatii tokkotti Jibuutii waliin ni taphatti tapha kana injifannaan kallattiidhaan darbuu ni dandeessi kanaan alatti ramaddii daa keessa kan jirtu Keep Verdeedha isheenis Liibiyaa waliin kan taphattu Kaameroon ramaddii kana keessattidha kan isheen argamtu tarii Keep Verdeen kan injifattu yoo ta'e garaagarummaa qabxii afuriitii waan dursituuf darbuu ni dandeessi kanaan alattiin Ijiptiidhaan alattiin Aljeeriyaanis tapha torbee kanaatiin yoo kan injifattu ta'e isheenis darbuudhaaf carraa hedduudha kan qabdu kanaaf biyyoonni sadi kallattiidhaan darbuu ni danda'u jechuudha dhimma Liverpoolittiin haaceenu ta'u Liverpool taphoota sadi walittaansuudhaan mo'amee jira jalqabbiinsaa baay'ee bareedaa hawwataa ture jalqabbii akkaataadhuma bara darbeettiin xumure sanaan kan eegale fakkaata ture taphoota torba walittaansuudhaan dorgommii hundaan injifachuudhaan kan eegale waancaa Community Shieldin alattiin Community Shieldin Crystal Palace mo'amuun isaanii yaadatama garuu Premier Leaguein gaafa jalqaburraa eegale taphoota torba walittaansee injifatee ture haa ta'u malee garuu akkaataan inni ittiin dhufe baay'ee yaaddessaa ture inuma taphoota injifachuudhaaf daqiiqaawwan dabalataa eeguudhaaf hanga dirqamuutti ga'eeti kan inni ture inni mallattoo kan kenne fakkaata garuu marii keenya bara darbe irraa eegaluudhaaf bara darbe Arne Slot osoo eeggamiini garee kun shaampiyoonii Premier League England akka ta'u kan taasisan gareen Jurgen Klopp dhiisanii deeman sana fudhachuudhaan osoo beekamiin eessaa dhufaniin isaanii osoo beekamiin Liverpool gaafa qacareedha namni hedduun Arne Slot eenyu akka ta'e kan beekan garuu garee sana qabachuudhaan shaampiyoonii taasisaniiti kan isaan jiran gareen bara kana garuu garee baay'ee investitti godhamedha maallaqni hedduun itti dhangala'edha faallaa sana ta'aa kan jirudha kan fakkaatu bara darbe garee ture san akkamittiin shaampiyoonii taasisan tarii ga'umsa leenjisaa natti fakkaatanaan waan matkaastee amma Jurgen Klopp gareen isaanii hundeessanii Anfield galaksanii ba'an sun waancaa fidee jira bara darbe taphattoonni amma kana kilabichaattiin dabalaman hin turre bara darbeettiin taphattootuma duraan turan sana qindeessuudhaan Arne Slot kan isaanii waancaatiin argatanii waancaa bara darbee yeroo 20ffaadhaaf fudhachuudhaan riikardii Manchester Unitedin qixxaataniit kan jiran jijjiirraa ganna bara kanaa laallu saami jijjiirraa bara kanaa yeroo Liverpool irratti hirmaataati ture shaampiyoonummaa isaatti fufsiisuudhaaf kilabni kun hirree isaa cimsatee gara dorgommiittiin akka galu namoonni hedduun irratti walii galaat kan isaan turanii taphoota torban jalqabaa irrattis kan inni mul'isaa ture sanumaadha Liverpool gaa jijjiirraa taphattootaatiin naannoo paawundii miiliyoona 450tti hiiqu walii galaan jijjiirraa ganna kanaatiin kan inni baase riikardii ofuma isaatii qabate ganna kana yeroo lama fooyyessee jira duraan Virs paawundii miiliyoona 100 fi miiliyoona 16 mallatteessifate kunis riikardiidha kan ture sanaan booda immoo paawundii miiliyoona 100 fi 25 Alexander Isaaqiin Newcastle United irraa yeroo fidu ofuma isaatii riikardii qabate fooyyessee jira taphattoota kanneen lamaan qofaattiin paawundii miiliyoona 100 fi isaa ol bara tokkottiin baasee jira kun ammoo keessumattuu sarara gidduu akkasumallee sarara fuulduraa kilabichaa caalaattiin akka cimsuudha kan eegamaati ture kana qofaan hin dhaabbanne Hugo Ekitike paawundii miiliyoona 79 gara Liverpoolittiin dhufeeti kan inni jiru Jeremy Frimpong Newcastle gidduu seenaan kan fudhate fakkaata Frimpong Milos Kirkiz sarara ittisaa irrattiin taphattoota ciccimoo reennuun kanneen Bournemouth irraa akkasumallee Bayer Leverkusen irraa fidee jira kanaan alatti gaa taphattoota gara kilabichaattiin dhufan hedduudha kan isaanii turanii taphattoonni kunneen jijjiirama guddaa kilabicha keessatti inni fiduu itteeti kan eegdu bara darbe taphattoota turan keessaa Luis Diaz kilabicha galakkisuudhaan Bayern Munichiif mallatteesseeti kan inni jiru kanaan alattiin taphataan murteessaan kilabichaa Trent Alexander-Arnold taphataa bilisa ta'ee taphatuudha kilabicha keessattiin taphataa leenjistoonni lamaanuu itti abdatanudha kan ture innis gara Real Madridittiin deemeeti kan jiru kanaan alattiin
du'aan addunyaa kanarraa kan boqote Diego Jota kaasuu dandeenya. Taphattoota kanneen sadan dhabuudhaan taphattoota gatii qaaliidhaan gara kilabichaatti fide kanaan kan inni liigicha eegalee taphoota torban jalqabaarraa akkuma duraan kaaftee injifannoodha kan galmeesse. Kanneen keessaa Premier League Englandiin taphoota 5 walitti aansee yeroo injifatuttiin dhugumaanuu Liverpool kilaba shaampiyoonii ta'u jettee akkatti dubbattu nu taasisaati kan ture. Haa ta'u malee tilmaama shaampiyoonummaa kilabiin argate kun taphoota torban sanoo akkamittiin taphataa ture waan jiru waan muraasaa ilaallu. Liverpool 4-2 Bournemouth Premier Leagueedhaan yeroo injifatu Federico Chiesaan daqiiqaa 88ffaatti goolii kan galche. Mohamed Salaan ammoo daqiiqaa 90 xumurame daqiiqaa dabalataa 4ffaa irratti goolii kan galche. Newcastlein 3-2 yeroo injifatan Premier League dhumaanii Rio Negoman daqiiqaa 90 xumurame daqiiqaa dabalataa 10ffaa irratti goolii kan inni galche. Kanaalattiin Burnley 1-0 dhaan yeroo injifatan Mohamed Salaan daqiiqaa 90 dhume daqiiqaa dabalataa 3ffaatti goolii kan galche. Liverpool Champions League kilaboota Awurooppaatiin 3-2 Atletico Madrid yeroo injifatuttiin Virgil van Dijk daqiiqaa 92ffaa irratti dirreen shaampiyoonota tapha sana dabarsaati kan ture addaan itti bu'uun kan inni galche. Southampton 2-1 League Cup yookiin Karabaa'oodhaan yeroo injifatan Hugo Ekitike daqiiqaa 85ffaa irratti goolii kan galche. Kanaafuu Liverpool taphoota mo'ataa ture sanarratti iyyuu ga'umsa dinqisiisaadhaan kan inni deeme inni kaasuutii dhiisuu dandeenya. Daqiiqaa 85 boodattiin goolii galchaa kan ture taphoota sadan darban ammoo Crystal Palace, Galatasaray fi Chelseadhaan kan inni mo'ame. Waan wal fakkaataadha kan laaltu. Fakkeenyaaf Crystal Palacein 2-1 yeroo mo'amuttiin Federico Chiesaan 87ffaa irratti goolii galche. Eddie Nketiah ammoo Crystal Palaceif daqiiqaa 90 xumurame daqiiqaa 7ffaa irratti goolii kan galche. Chelseadhaan 2-1 Liverpool yeroo mo'amuttiin Estevao Willian daqiiqaa 90 xumurame daqiiqaa dabalataa 5ffaa irrattiin kan gooliin irrattiin gale. Waan hojjetaatti ture waan deebi'ee irrattiin ta'edha kan fakkaatu. Egaa imalli Liverpool jalqaba irrattiin taphoota torban jalqabaa irrattiin ture sun taphoota intarnaashinaalatiin booda guutumaan guutuutti dhabnee jirra. Taphoota 3 walitti aansees mo'ameet kan inni jiru. Eeyyeen taphoota waancaa Champions League irrattiin akkasuma Premier Leagueedhaan taphoota 4 irrattiin daqiiqaa 80 booda goolii yeroo galchu sanayyuu mallattoo wayii akka jiru kan namatti agarsiisu fakkaata. Liverpool bifa kanaan tarii yeroo tokko bifa kanaan injifachuun mallattoo kilaba shaampiyoonii ta'uuti ni jedhama. Garuu bifa kanaan immoo hagam fulla'uu danda'a kan jedhus baay'ee kan wal gaafachiisudha kan fakkaatu. Daqiiqaa xumuraa irrattiin daqiiqaa 83 booda goolii hedduu galchanii injifachuun tarii gama tokkoon akka carraattis kan ilaalamudha kan fakkaatu. Kanaaf taphoota lamaan Crystal Palace fi Chelsea irratti akkasuma Galatasaray irrattiin inni kun dadhabinni Liverpool bara kana qabu sirriittiin kan mul'ate fakkaata. Bara darbe Premier Leagueedhaan tapha 2 qofadha walitti aansee kan mo'ame. Amma tapha 2 mo'ameeti kan inni jiru. Tapha 2 qofadha Premier Leagueedhaan bara darbe kan mo'ame. Torbii muraasaa keessatti. Sanaan alattiin Arne Slot seenaa isaanii keessatti yeroo jalqabaatii fi taphoota 3 walitti aansanii kan mo'aman. Liverpool erga bara 2023 yeroo jalqabaatii fi taphoota 3 walitti aansee kan mo'ame. Kanaaf inni kun bara darbe garee jabaan ture sun amma taphattoota hedduu maallaqa hedduutti baasanii fidanis hanqina guddaa akka qabu kan namatti agarsiisudha. Bakka dirree garagaraattiin qoodnee haa ilaallu dassu. Fakkeenyaaf bakka Trent Alexander-Arnold dhiisee ba'e sana haguuguudhaaf Arne Slot hedduu akka rakkatan kan namatti mul'isu ragaalee hedduu lafa jiru. Fakkeenyaaf tapha Crystal Palace mo'aman sana booda tapha Galatasaray irrattiin Arne Slot Dominic Szoboszlaiin qarqaratti samirgaa irrattidha kan fayyadaman. Jeremy Frimpongin immoo qarqara mirgaa irrattiin sarara gidduu gochuudhaan kan isaan fayyadaman. Dominic Szoboszlai akaakuun taphasaa gara fuulduraatti siquudhaan sarara gidduu irrattidha kan inni taphatu. Moor lakkoofsa 8 yookiin 10 itti siqee taphatudha. Duubatti deebuudhaan sarara ittisaa irrattiin ittisa mirgaa irrattiin yeroo taphatu ittisa isaa jabaa sana agarsiisuudhaaf baay'ee akka rakkatu arginee jira. Jeremy Frimpong bakka Trent Alexander-Arnold akka buufidha. Kallattiidhaan kan dhufe garuu qarqara mirgaa irrattidha kan fayyadamaa jiran. Arne Slot sababa isaanii kaasan
Muhammad Salaan waancaa Afrikaatiif yeroo deemuttiin taphataa kana bakka Muhammad Salaatti fayyadamuun barbaada yaada jedhudha kan kennan. Garuu amma yerootti qorannoo sana itti gaggeessitu miti dirree shaakalaa irratti qorannoo sana gaggeessuu ni danda'ama. Taphoota kanaan mo'ameera. Chelsea waliin Florian Wirtz paawundii miliyoona 100 fi miliyoona 16 itti baasan teessoo jijjiirraarradha kan ture. Taphattoota 11 jalqabarraa Liverpool fayyadaman argachuu hin dandeenye. Ittisa mirgaa kana amma Jeremy Frimpong taphoota 4 jalqabee jira. Ittisa mirgaa kanarrattiin Dominic Szoboszlai taphoota 4 jalqabee jira. Conor Bradley taphoota 3 irrattiin jalqabee jira. Taphataan bakka kanattiin taphachuu danda'u yookiin immoo sirnaan sarara ittisa mirgaa kana haguuguudhaan gara fuulduraattis deemuudhaan taphatu eenyu akka ta'e adda hin baafamne jechuun ni danda'ama. Trent Alexander-Arnold dhabuun ittisa qofa dhabuu miti jechuun ni danda'ama. Arnold waggoottan 8 Liverpool keessatti dabarseen taphataa akkamii akka ta'e ifadha. Carraa goolii ni uuma, kubbaa sirnaan taphattoota garee isaatiif ni kenna. Garichi gara fuulduraattiin kallattiidhaan akka deemu taasisuu keessatti ga'eensa olaanaadha jechuun ni danda'ama. Anaan alattiin taphataa bakka kana bu'ee taphatu tokkollee hin arganne jechuun ni danda'ama. Arne Slot ittisa qarqara bitaa baay'ee laafaa qabaachuu isaanii kan ittiin mul'ate keessaa tokko tapha Chelsea fudhachuun ni danda'ama. Tapha Chelsea irrattiin taphattoonni jijjiiramanii galan Jamie Gittens akkasuma Steve Vaughan qarqara lamaan bal'isanii yeroo taphatanittiin inuma karaa ittisa bitaarraan Kerkez akka hagam jabaa akka ta'e ittiin argine jirra. Garuu ittisa mirgaa irrattiin hagam akka saaxilame Dominic Szoboszlai hagam saaxilamuudhaan gooliin xumuraallee sababa isaatiin galte jechuun ni danda'ama. Kanaaf sarara taphattoonni akka Szoboszlai amala ittisuu hin qabne, taphattoonni akka Jeremy Frimpong walittaansuudhaan tapha sanarrattiin taphachuu yoo hin dandeenye, Conor Bradley miidhamaan taphataa rakkachaa ture akka ta'e ni beekama. Taphataan sirnaan bakka sanattiin gaheen koo sanadha jedhee taphatu hanga dhufuttiin sarara qarqara bitaa mirgaa kana sirreessuun ni danda'ama jedhee yaaduun kilaboonnis kana kan hubatan natti fakkaata. Tapha Chelsea irrattiin guutumaan guutuuttiin kana itti fayyadamaniiti jiru inni kaasuuti ni dandeenya. Tapha Chelsea 2-1 immoo irrattiin sararri ittisaa irratti rakkoo guddaan akka mul'atedha kan laalame. Conor Bradley boqonnaadhaan dura kaardii kekkachiisaa waan argate boqonnaadhaan booda jijjiiramee tapha sanarratti bahee jira. Boqonnaan dura yeroo ture sanatti illee sarara ittisaa bitaatiin taphattoota Chelseatiin caalameeti kan inni mul'ate irra deddeebiidhaani. Egaa taphoota liigichaa lamaan darbaniin hanga boqonnaa qofaatti taphataan kun kan inni taphate miidhamarraa taphataa deebiidha. Ammallee bakka kanaaf fiit kan godhu otoo hin taane dhaba namaatiif waan itti fayyadamaatii jiran kan namattiin fakkaatudha. Tapha Chelsea irrattiin Jeremy Frimpong teessoo jijjiirraarra kaa'uudhaan kan isaanii taphachiisan egaa Liverpool taphoota 7 darban irrattiin taphattoota bakka kana irrattiin taphatan 3 yeroo garaagaraattiin fayyadamullee taphataa bakka kanaaf fedhii Arne Slot guutuuf argachuun baay'ee ulfaateet kan jiru. Sarara ittisaa irrattiin kanaan dura taphattoonni akka Virgil van Dijk akkasumallee Ibrahima Konateen ga'umsi isaan ittiin beekaman Chelsea kilaba cimaa Awurooppaa kan ta'u taayisaniiti kan isaan turan. Ammattiin Ibrahima Konateen guutumaan guututtiin ga'umsa sanarrattiin akka inni hin jirredha kan laalaatii jiru. Gareen biyyaalessaa Firaans irraallee sababa shaakala irrattiin hirmaanni miidhamaa wal qabatuun ala ta'e kan inni jiru. Kan inni miidhamu yeroo daqiiqaa meeqattiin miidhamu akka danda'u hin beektu. Kanaaf itti amanachuu taphataa hin dandeenyedha. Kanaaf bakka sanarrattiin ammattiin Virgil van Dijk ga'umsa isaa kanaan duraatiin beekamu baatullee amma tokko fooyya'aadhaa rakkoowwan qaawwaawwan naannoo sanattiin jiran sana furuudhaaf yaaliin inni taasisu ni mul'atu. Kana alattiin bakka kanarrattiin Mark Guin osoo dhufeera ta'e kilabicha keessatti rakkoo arginu kana arguu dhiisuu dandeenya laata waan ta'e dhunqa. Jijjiirraa guyyaa xumuraatiin akkaataan Mark Guin ofii isaa deeggartoota Crystal Palace'itti nagaa dhaammateetiniin gara Liverpool imaluudhaaf innis fedhii guddaa qaba ture. Garuu amanamummaan inni kilabicha keessatti agarsiise bakka isaa buusuudhaaf Crystal Palace taphataan arganne so deebuu qaba ture. Deebuudhaan akkaataan inni bara kana ittiin Crystal Palace sarara ittisaa Crystal Palace utubaa jiru kan nama raajessuudha. Taphataan sun osoo Liverpool keessa jiraate yoo xiqqaate sararri ittisaa sun Virgil
Virgil van Dijk waliin qindoominni agarsiisan tarii gooliin akkanumaan daqiiqaa 80 booda 95ffaa 97ffaa irratti kan gooliin irratti galu miti. Amma Jamie Carragher kan kaasu keessaa inni tokko isa kanadha. Taphattoonni sararratti isaas ittisuudhaaf hamilee hin qabanii yookiin immoo fedhii hin qabanii xiinsammuu ittisuu sanallee qabachuudhaan gara dirreen seenan. Hunduu gara fuulduraatti deema. Deebisanii jifachuudhaan gareen morkataa yeroo jifachuudhaaf deemutti akkuma baaskeetboolii gara fuulduraatti deema. Gareen morkataa yoo kubbaa harkate qabateetiin gara fuulduraatti deemuudhaan deebi'ee isa jifataa. Kanaaf akaakuu jifachuu hin qabu yaada jedhudha. Jamie Carragher illee kan kaase ittisuu hin qabu kan jedhudha kan kaase. Kan irraa mul'achaa jirus tokko isa kanadha jechuun ni danda'ama. Ibrahima Konaatee fi Virgil van Dijk qindoomina kanaan tarii bara kana waancaa Premier Leagueetiif ni morkatu yoo kan jettu ta'e ani tilmaama sana hin kennu. Sababbiinsa Virgil van Dijkis yeroon itti ga'umsa isaa dhabuu ni jira. Walitti aansee taphoota 38 irratti Liverpooliin kophaa isaa ni tajaajila jechuun hin danda'amu. Ibrahima Konaatee akkuma jalqaba kaasnedha. Garee biyyaalessaa Neezerlaandis akkasuma taphataa jira waan ta'eef dadhabbinni yookiin baay'inni taphoota yeroo walitti dabalamu tarii taphataan kunis miidhamuu ni danda'a. Yookaan miidhame iyyuu ta'e bakka sana eenyu fayyadamuu dandeessa. Joe Gomezidha taphataan teessoo jijjiirraarra jiru. Innis miidhama ga'umsaanis wal qabatee taphataa itti amanachuu hin dandeenyedha. Kanaaf ittisni sun tarii qarqara bitaatiin kan jiru Milos Kerkez bakka Robertson bu'uudhaan hanga ammaattiin ga'umsa agarsiisaa jiru. Taphoota jalqabaa lamaan irraan kan hafe tapha Barnamaawuz irratti baay'ee saaxilameera. Garuu sana as kan jiru taphataa baay'ee ga'umsa qabu gara fuulduraattiin box to box deemuu danda'udha. Qarqara bitaa sanaan Robertson bakka sana jijjiirrameetiin seenee taphataa taphachuu danda'udha. Daqiiqaa 70 booda taphataa tajaajila kennaa jirudha. Sararri sun seefiidha jechuun ni danda'ama. Hanga ammaatti balaadhaaf kan hin saaxilamnedha. Garuu sararri sadan sun irratti ammas hanqinni akka jiru kan namatti mul'isudha. Inni biraa Florian Wirtz kaasuu ni dandeenya. Dassu paawundii miliyoona 100 miliyoona 16 itti ba'uudhaan taphataa Bayer Leverkusen keessatti kennaa addaa qabu jedhamuudhaan gara Liverpool kan dhufe. Haa ta'u malee garuu Liverpool keessatti kennaa sanas argaa hin jirru. Akkasuma carraa goolii uumuudhaan alattiin gooliin inni mijeesse tokko hin jiru, gooliin inni galchee hin jiru. Inni kunis tarii Liverpool taphattoota addaatti gochisiisuu irratti hanqinni akka jiru kan irratti mul'atedha. Taphataan kun Bayer Munichiin baay'ee barbaadamaa ture. Sanaan booda garuu filannoo isaa Liverpooliin taasifatee garanattiin kan dhufe dargaggeessa umurii 22ti. Kanaan alattiin Bundesliga irraa gara Premier Leagueettiin kan inni dhufe. Kanaafuu intensity Premier League faana tarkaanfachuun dhiibbaa jiru sana dandamatee jala dhaabbachuun waan itti ulfaateedha kan fakkaatu. Akkuma kaaste goolii tokko hin galchine tokkollee mijeessee hiriyoota isaatiif hin kennine. Tapha darbe irratti inuma teessoo jijjiirraarra kaa'uudhaan Arne Slot gara dirreettiin kan isaanii seenanii hanga Bradley Mbawtiin Dominic Szoboszlai, Alex McAllister akkasumallee Ryan Gravenberch kan isaanii fayyadamaatii turanii. Boodarra immoo erga Bradley Mbawtiin boodattiin Szoboszlaiin gara sararaa ittisaa gara mirgaattiin taphachiisaa akka turan ilaalleeti kan nuti jirru. Bara kana ga'umsi sarara gidduu irrattiin taphattoonni kunniin qaban keessumaa Szoboszlai dhiibbaan hedduun isarra jiraatullee ga'umsa fooyyaarraa argaa jirra. Gravenberch taphataa ga'umsa fooyyaadhaan bara kana Liverpool keessatti ilaalaati jiru. Numaayyuu irra deddeebiidhaan namoonni hedduun dinqisiifataatii jiranudha taphataan kuni. Kanaan irratti garuu Wirtz maallaqni itti ba'e olaanaadha. Bu'aan irraatii eegamillee guddaadha. Taphataan kun akkuma kaasne Bundesliga Jarmanii keessattiin taphataa kubbaa saffisaan gara fuulduraattiin deemee taphattoota goolii galchanuuf kennuudhaan Bundesliga Jarmaniitiin Bayer Munich seenaa isaatiin shaampiyoonii akka ta'u kan taasise. Liiga Awurooppaatiin hanga xumuraattiin kilabicha akka ga'u, waancaa Jarmaniitiin hanga xumuraattiin akka inni ga'e, shaampiyoonii akka inni ta'ullee taphattoota gargaaran keessaa tokkodha. Taphataan kun amma sarraatii eegame miti. Inuma taphattoonni Bayer Leverkusen irraa gara kilabichaattiin dhufan lamaan isaanii iyyuu anaaf ga'umsaan an irraa eegisan miti kan irraati argaa jiru. Frimpong taphataa baay'ee adda itti kaastura garee
Bayer Leverkusen keessatti goolii galchuu irratti Trent Alexander-Arnold incaala itti sarraa ka'ee dhufeet kan inni goolii galchuu irratti illee hirmaataatii ture ga'umsa sana dhabee jira Liverpool keessatti. Eyyen Florian Wirtz tarii sababoota hedduu kaasuun ni danda'amaa fi dassu inni ani akka sababa guddaatti kanan kaasu tokko maallaqa itti maxxanfamedha. Liigii haaraa keessadha kan inni jiru, hiriyoota haaraa waliin kan inni walitti madaquudhaaf yaalaa jiru. Maallaqni itti maxxanfame paawundi miliyoona 100 fi miliyoona 16dha. Tapha jalqabaa irrattiin maallaqa kana deebisuu yoo dandeenye kana jechuun goolii yoo galchine haala yoo mijeessine ga'umsa dinqii yoo hin mul'isne ta'e tarii sana booda itti fufuudhaaf baay'ee rakkisaa akka ta'edha kan namatti mul'isu. Inni biraa fiizikaalitii amma taphataan kun ga'umsa qaama isaa arginee jira. Cimina qaama kan jennu kan ciminni qaama isaa fiizikaalitiin Premier League keessa jiruu fi kan Bundesliga keessa jiru tokko miti. Inni taphataa taaktikaan kennaa taaktikaa qabu, kennaa addaa kubbaa miilaan taphachuu taphataa qabudha Florian Wirtz. Garuu saffisa Premier League keessa jiru akkasuma jabinya qaamaa sana cimina qaamaa Premier League keessa jiru sana itti madaquu irrattiin hanqinni guddaan akka isa mudate ofiisaa dubbatee jira. Yeroo kanattiin sana gochuu hin dandeenye garuu yeroo na barbaachisaa akka jedhu kan kaasu. Wanti guddaan umriin isaa 22dha. Gara fuulduraattiin sanatti madaquudhaaf yeroo kan argatu yoo ta'e sana gochuu akka danda'udha kan namatti mul'isu. Arne Slot taphataa kana fayyadamuudhaaf tarii tapha Chelsea irratti ani waanan ilaale keessa jijjiiramee erga seeneen booda akkaataan inni kubbaatti tuqaa ture kubbaa tokkos Mo Salahadhaaf mijeessee ture osoo ittiin fayyadamiin haafu malee garuu erga jijjiiramee seenee booda haamilee wayitiin taphachaatiin kan ture. Taphattoota akkasii daqiiqaa muraasa kennuufiidhaan akka liigicha waliin wal baran gochuudhaan yookaan imalu ta'e tarii bakka sanatti fayyadamuu danda'a. Inni biraa tooftaa taphaa Arne Slot itti fayyadamaa jiranidha. Lakkoofsa 10 irrattidha fayyadamaatiin kan jiran. Lakkoofsa 10 irrattiin taphataan kun Bundesliga keessattiin yeroo hedduu carraa taphaan arganne gara bitaatti ba'uudhaan yeroo milkii dabarsaatiin kan ture Bayer Leverkusen keessattiin Xavi Alonsoon gara qarqara mirgaatti yeroo baasan kubbaa bakka duwwaatti baasuudhaan kubbaa gangalchaa gara fuulduraatti siquudhaan carraa goolii uumuudhaan akkasuma haala mijeessu goolii galchuudhaan taphataa yeroo milkiidhaan dabarsedha. Garuu kallattiidhaan lakkoofsa 10 irrattiin taphataa lakkoofsa 9 yookiin immoo lakkoofsa 10 irrattiin taphatu duuba irrattiin fayyadamuun sun tarii akka daangeffamullee kan taasisedha kan natti fakkaatu. Kanaaf tooftaan taphaa sunillee kan Arne Slot fayyadaman tokko akka hanqinaattidha kan ilaalu. Inni biraan tarii hanga ammaattiyyuu ragaan ooftaan baasee tokko akka agarsiisuttiin taphattoota carraa goolii uuman keessaa sadarkaa jalqabaa irrattidha kan inni argamu. Carraa goolii 22 uumuudhaan isattaanee Premier League'dhaan Jack Grealish kan argamu 21. Kanaaf dhimma yeroo yoo ta'een alattiin milkaa'uu akka danda'u fi kanaan alattiin taphattoonni garee sana keessa jiran naannoo isaa taphattoonni jiranillee taphattoota waliin barreedha yookiin immoo ga'umsa isaanii luus gochaa kan jiran dhabaa kan jiran kanneen akka Mo Salahadha. Kanaaf inni kunillee akka hanqinaatti kan ka'udha kan natti fakkaatu. Inni kun yoo kan deebi'u ta'e tarii Florian Wirtz gara ga'umsaatti deebuudhaan tarii kennaa qabu sana kennaa uumamaan qabu sana kan mul'isudha kan natti fakkaatu. Isa duuba kan jiru kan Ryan Gravenberch taphataa bara darbe lakkoofsa 6tti deebisanii Arne Slot'tti milkaan keessaa taphataa tokkodha jechuun ni danda'ama. Taphataan kun yeroo mallatteessu taphataa lakkoofsa 8 irratti taphatu yookiin gara fuulduraatti siquudhaan taphatu ture. Ta'us garuu leenjisaa biyyasaa Arne Slot jalattiin garuu duubatti deebuudhaan lakkoofsa 6 irrattiin taphachuun isaa tarii akka milkaa'u taasisee jira. Ammas garuu bara kana kan irraa argaa jirru yookiin gareen morkataa Liverpool hubachaadha kan isaan jiranii yookiin immoo kan irraa mul'atu yeroo goolii galchus argineerra waan ta'eef Ryan Gravenberch gara fuulduraatti siqaa deemuun isaa taphattoonni sarara gidduu ittisa irratti bu'uureeffatanii taphatan Liverpool keessaa dhabamuudhaan sararri ittisaa kilabichaa akka saaxilamu kan taasise fakkaata. Fakkeenyaaf Chelsea keessatti taphattoonni akka Caicedo jiru utubaa sarara gidduuti sarara
ittisaatiif immoo taphattoota sirriittiin akka gareen morkataa garee sana injifanne taasisuu keessatti qooda olaanaadha kan baatan. Liverpool keessatti garuu inni kun akka kan dhabeedha kan natti fakkaatu. Amma rakkoon Liverpool sarara ittisaa sarara gidduu akkasumallee sarara fuulduraarra akka jiru ifatti waan namatti mul'isuudha. Xiinxalli miidiyaaleen hedduun qabataniitii bahaatee jiran kan ibsu. Egaa kanaan dura sarara fuulduraa Liverpool keessatti taphattoonni akka Sadio Mane, Firmino akkasumallee Mohamed Salah yeroo jiran garee sodaachisaa kan inni ture sarara fuulduraa kilabichaa. Ammatti Luis Diaz kilabicha gallakkisee jira. Diego Jota akkuma duraan kaafne du'aan addunyaa kanarraa boqochuu isaatiin garichaan ala ta'eeti kan gareen kun taphataatii jiru. Mohamed Salah duraan kaaftee jirta. Garee kana keessattiin taphattoota dhiibbaa uumaa turan waggoottan darban ittiin Liverpool yeroo milkaa'uttiin Mohamed Salah irrattiin kan inni hundaa'ee taphataatii ture. Bara kana garuu ga'umsa kanaan duraa qabateetii deemaatiin jirudha miidiyaaleen kan jechaa jiran. Keessumaa inumaayyuu rakkoo guddaan Liverpool bara kana Mohamed Salah ta'uu danda'a jedhanii yeroo xiinxalallaalaatti kanan ture. Taphataan kun bara kana kubbaawwan 11 qofaadha gara gooliittiin taphoota 7 darban irrattiin kan inni yaale. Bara darbe yeroo kanattiin taphoota 7 jalqabaa irrattiin kan inni yaale gooliiwwan 22 walakkaadhaan hir'ateeti kan inni jiru. Kun taphataan kun ga'umsa kanaan duraa sana irrattiin akka inni hin argamne ifattiin kan mul'isuudha. Inumaayyuu tooftaan taphaa Arne Slot ammoo akka inni furga'ee gara fuulduraattiin deemee goolii hin galchineef isa sakaaleeraa wantoonni jedhus kaatii kan jiru. Egaa rakkoon Liverpool guddaadha inni kaasuu dandeenya. Sarara ittisaa, sarara gidduu, sarara fuulduraa irrattiin hanqina mataa isaati taphoota sadan darban irrattiin kan mul'atani. Egaa Liverpool kilaba cimaa addunyaa kanaati. Kilaba seenaa hojjechuudhaan beekamuudha. Champions League kilaboota Awurooppaa, Premier League Englandiin irra deddeebiin kilaba waancaa fudhateedha. Bakka kufee nafu taphoota ta'an irrattiin fooyya'ee dhiyaachuutti danda'a. Akkuma duraan kaaste Viirz faan ga'umsa kanaan durattiin beekaman ittiin yeroo deebi'an taphattoonni miidhamarrattiin argaman kunneen yeroo miidhamarraatii bayyanatan ittiin jijjiirama fidee dhufuu danda'a kan jedhu ni eegama. Torbee dilbata dhufu osoo dubbannu Manchester United waliin Liverpool kan taphatu seenaa kilabichaatiin taphoota 4 erga mo'amee waggoonni 11 darbanii jiru. Bara 2014 Brendan Rodgers yeroo leenjisaa turan Premier Leagueidhaan taphoota 3 Champions Leagueidhaan ammoo goolii 1-0dhaan Real Madridiin kan inni injifatame sanaan booda taphoota 4 walitti aansee mo'ameetiin beeku. Taphattaanu kana irratti illee akkamiin dhiyaachuutii danda'u Arne Slot kan jedhu ni eegama. Mo Salah irrattiin waa muraasa dabaluudhaaf dassu akkumaatu kaaste rakkoo guddaan Liverpool bara kana Mo Salahdha yoo jenne waan nama qeeksisu miti. Sababbiin isaa baroottan darban maddi goolii Liverpool kan ture Mohamed Salahdha. Bara darbe goolii 29 Premier Leagueidhaan galcheera. Badhaasa Baalaandoorii kan isaaf argamsiisuu danda'u ture jechuun ni danda'ama. Bara darbe ga'umsi mul'ise qofaatti yoo kan ilaalamu ta'e. Bara kana garuu goolii 3 qofaadha hanga ammaattiin kan galche taphataan kun. Sana keessa peenaalitiin tokkos akka jiru hin dagatamu. Kanaan alattiin yaaliin isaa kallattii kan eeggatan miti jechuun ni danda'ama. Fakkeenyaaf Chelsea waliin yoo fudhanne giddu galeessaan daqiiqaa 90 gidduutti gara yaaliin gara goolitti yaalu XG-dhaan kana dura yoo tilmaamamu hagam gara goolitti jijjiiramuu danda'a. Yaaliin Mohamed Salah miila Mohamed Salah jala kubbaan ka'e jedhame yoo laallamu 0.34dha. Bara darbe daqiiqaa 90 gidduuttiin giddu galeessaan kubbaan inni gara goolitti yaalu XG-dhaan yoo xiqqaate 0.87 gara goolitti jijjiiramuudhaaf carraa ni qabaata ture. Kan tilmaamame oliidha. Gooliin inni galches yaaliin inni taasisaa tures tilmaama jalqaba kennamee fi ol ture bara darbe. Waggaa 8 darban keessatti yoo xiqqaate goolii tokko hanga tilmaamame ol goolii galchaa akka jirudha kan namattiin agarsiisu. Bara kana garuu yaalii yaalaa jiru hagana xiqqaachuunsaa 0.34tti gadi bu'uunsaa yaaliinsaa inuma gara gooliitti illee deemaa kan jirredha kan namatti agarsiisu. Kubbaa naannoo gooliirraa fuuldura irratti argatu gara qarqaraatti baasuuf haadha kan irraa mul'achaatiin jiru. Kallattii goolii eegeetiin gara goolitti rukuchuu irrattiin hanqina guddaa akka qabudha kan namatti agarsiisu. Chelsea waliin qofa fakkeenya tokko kaasuudhaaf kubbaa Florian Wirtz erga jijjiiramee seenee booda kubbaa mijeesseef miila isaatiin duubarraan kubbaa kenneef qarqara mirgaarraan osoo akka durii ta'e gara miila isaa bitaatti kennachuudhaan miila isaa bitaatiin
goolii galcha ture garuu tapha sanaan kubbaa gara alaattiin kan baase Mohamed Salah bara kana fakkaatti akkasii akka qabu Mohamed Salah akkana ta'a akka dhufe kan ittiin mul'atedha jechuun ni danda'ama. Umuriin isaa 33 dha. Tarii bara darbe ga'umsa mul'isa sana irra deebi'aa jechuun ulfaataadha, raaguun ulfaataadha. Sababbiin isaa umuriinis akka tokkotti ilaalamuu qaba natti fakkaata. Kanaan alattiin sababbiin gadi bu'uu Trent Alexander-Arnold kilabicha keessaa dhabamuun Mo Salaan akka durii sana goolii akka hin galchine illee kan taasisedha kan fakkaatu. Lafee dugdaa jifachuu Liverpool ture jechuun ni danda'ama. Taphattoonni lamaan immoo akkaataan isaan itti wal dubbisan, akkaataan isaan kubbaatti walii kennan, wal bira darbanii kubbaatti waliif mijeessan dinqii ture jechuun ni danda'ama. Waggoottan 8 darbanittiin best fullback winger combo jedhu warri faranjoota yeroo ibsan qindoomina ittisa qarqaraa fi sarara qarqaraarra jiru akka jechuuti. Arnold seenaa culullee qaba jedhama yeroo baay'ee fageenyarraallee kubbaan inni kennu yeroo goolitti jijjiiramudha laala kan turre. Mo Salah waliin immoo sirrumatti wal dubbisu. Haga Liverpool keessa ture keessattiin Trent Alexander-Arnold bara 2017-18 irraa eegaluudhaan Liverpooliif taphachaa ture. Yeroo sana immoo Roomaa irraati Liverpoolitti kan makame Mohamed Salah yeroo kana gidduuttiin giddugaleessaan kubbaa 1161 walii kennaa kan turani 400 taphattoota biroorraa caaluudhaan kan inni argamu qindoomina gaarii qarqara mirgaarraan turedha. Inni kun diigamuun isaa tarii Mo Salahnis akka gooliin galchine taasiseeti kan inni jiru. Ga'umsa gaarii irratti hin argamu yeroo kanattiin hagam deebi'uu danda'a kan jedhu tarii yeroo kanatti taphoota internationalaa ta'uun isaa torbee lamaaf garee kana irra deebiidhaan xiinxaluudhaan Arne Slot tapha Manchester Unitediif of qindeessu jedhameeti kan eegamu.